Waraanni bilisummaa Oromoo bilchina sadarkaa kanaarraa fi injifannoo akkatti hiikkatu sadarkaa kanaarra jira. Injifannoon nurratti har'aa mootummaan abbaa irree biyya kana keessa maqaa Oromoo dhahatee Oromoo akka adda addaatti gaangistara adda addaatti bobbaasee saamaa jiru kun injifannoo akkatti hiikkatu qaba innis. Kaleessa guutummaan guutuun nu balleessee guyyaa 15 ji'a 2 ji'a 3tti nu balleessee nu tohatee maal godhee akkas godheen jechuun injifannoo isaa ture. Nu balleessuutu injifannoo isaa ture. Har'a gadi bu'eera sadarkaa sanarra hin jiru. Isteetii dikee gochaa jirtu akkaataatti eegani mootummaan caasaan mootummaalee hedduun fankishin gochuu dadhabuurraa unofficially waan ijaaramu hedduu dhaga'uuma jirtantu jira jechuudha. Injifannoo sadarkaa sanatti of tiksuu, naannoo tiksuu, hoogganoota tiksuu, warra achi keessatti loyaal ta'an tiksuu injifannoo jechuun mootummaaf sana ta'eera. Har'a injifannoo mootummaa kanaaf dhokatanii lafa tokko gahanii kunoo lafti nagaadha as geenyee deebine achi geenyee deebine biqiltuu akkasii jala dhaabbannee suuraa kaanee deebineetu injifannoodha mootummaaf. Waraana bilisummaa Oromoof immoo akkas miti har'a. Dandamachuu jiraachuu isa kana miti jechuudha. Sana dabarreerra. Kanaafi jaarmiyaan of ijaare, wal ijaare, sabni ijaarame injifannoon isaatu yeroo irraa yerootti jijjiiramaa hiikkaan isaatu jijjiiramaa akka deemu kanaan arguu jirtanii. Egaa yaadannoon nu goonu kuni kaanii agartanii yookaan xurree isaanii irratti osoo as achi hin goriin waan isaan kaleessa wareegamanii fi galmaan gahuuf warra hojjetee galma gahuu fi milkaa'uu sana keessatti qooda qabu ta'uu yookaan ammoo xurree sanarraa otoo maqiini hiree isaaniif dhufte sana yoo nuu dhufte osoo hin sodaatiin himmamiin hiree sana fudhachuu wareegama sana kafaluu riqicha sana ta'uu kanarraa kan hafee kan kanaan ala yaa'u hundisaa gantummaa akkuma jaallan jedhani anillee gajjabeessee sanum dabalaa jechuudha. Yaadannoon keenya akkas ta'uu qaba. Jinfuu qabnee irree sinitti taanee darbannee waraantanii hulluuqxanii akka seentan immoo duubaan si waliin jirra waan qabnuuni. Hundi qawwee qabateen dhukaasu, hundi eeboo sanan darbatu jettan immoo eeyyeen bakka jirtan hundumaatti kunoo bifa mul'ataa ta'een, bifa dhoksaa hin qabne, bifa irra dibii hin qabne mul'ataa ta'een waraana bilisummaa Oromoof kunoo waan hangasii akkasitti jaarmiyaan akkasiin of ijaare godina gamtaa gurmuutiin akkasiin of qiddeesse gumaachee jettanii hanna hin qabne, dhoksaa hin qabne akkasittiin accountability ifaa ta'eetiin waan nu gumaachitanis inni kunis ulfaadhaa halna kaleessa jibbine sana akkaataa itti dhoksaa gola keessa deemanii maqaa qabsoon daldalanii dhiiga maqaa dhahataa lafee maqaa dhahataa lubbuu maqaa dhahataa qabsoo Oromoo irratti hin jiree silmii ta'anii jiraatan sana kuttanii nurraa gatta waan ta'eef kan hafes yoo jiraate eebbi keessanuu eebba sana keessatti warra gaangiriinii ta'e nurraa kaasi yaa rabbi jettan haqa sanaan deemna warri akkasii yoo jiraate illee jiraatu jechuudha. Ayyaanni Oromoo san baatu dhiigni har'a ji'oota kana hundumaa yaadataa jirru ayyaanni goototaa ekeraan gootota keenyaa isaan hin baatu. Kanaaf haasahaanii waluma jajjabeessuu fi waliin jirra. Keessummaa jettanii kabajjanii nu yaamtanii hafuu hin dandeenyu. Lola kamuu haalli kamuu yoo jiraate jechuumaaf dhufne malee hojiin keenya lafarratti hojjenna. Amajji tokko yaadattu waliin dabarsinee waan hedduu jenne namni hedduun qodaa keessaa bahee iyye. Garuu gaalichi akkuma gaafa amajji jedhee ammas irra deebi'een jedha. Hojii isaatti fufee injifannoodhaan walitti deebi'ee dhufee har'a waan gochuu qabdan kana gochuuf xiiqiidhaan walitti dachee. Inni gaafas qodaa keessa irra eessa gahe homaan goone. Kanaan nama caallaa jechuudha. Jaarmiyaan kun kanaan nama caala. Jaarmiyaan abaa'oo uboo biyya alaa kanaan nama caala. Hojii hojjeta lafarratti. Qilleensa irratti yoo namni waa odeessu lafarratti maal gochuu dandahaa jedhii gaafu. Isa sana kan barbaachisu qilleensuma odeessa taanaan deebiitti hin kennin innuu ofiisaa du'a ofii dikee godhaa jechuu akka steetii Itoophiyaa itti dhiyaanneerra jaallan itti dhiyaanneerra akka itti dhiyaanne immoo hiikkaa injifannoo keenyarraa hubachuu dandeessu. Injifannoon garuu lola injifachuu fi waraana moohachuun immoo gargari jechuudha. Being victorious in a battle and winning a war garaagarummaa guddaa qaba. Injifannoon amma jennu kun yoo tiksinee
moo'icha waraanaa sana dandamachuu sana irra dabarree injifannoo sana dandamannaa ittiin amma dhufaa turre kana irra dabarree moo'annaa waraanicha guduunfuutti deemuuf immoo waan hojjetamu nu hafu jiraa jechuu. Overnight Roomin ijaaramne garuu overnight kufuu dandeessi ta'a. Kanaafi biyya akkitti ijaarratan akkasi. Injifannoon amma hiikkaasaa himaa jirru kuni mucucaatee nu harkaa bahee moo'icha waraana sana guduunfuu nu hanqisuu danda'a waan ta'eef hojiin keenya ammayyuu guddaa fagoo. Hin mugiinaa, hin rafiinaa, daandii irra dhaabbatiinaa. Waan guyyaarraa guyyaatti hojii manaa nutti kennani gaangistara ijaaranii ebeluun akkas jedhee sirbee deebii kennuufii qabnaa. None of our business sana miti. Nuti waan kana iddoo tokkotti qabee fuudhee qodaa tokko keessa kaa'ee balbalatti cufu gabrummaa sana guduunfuutti, bilisummaa sana sabaaf fiduutti, mootummaa uummataaf ta'u ijaarrachuutti, biyya sabaaf taatu, Oromiyaaf taatu, Oromoof taatu Oromiyaa ijaarrachuu irratti hojjechuu jirra waan ta'eef waan namni hojii manaa nu kennee karaarra dhaabbatee akka daandiirra dhaabbannee silaa gaara yaabbachuu qabnu mudhii geenye yookaan jala dhaabbannee akka boonyu nu taasisan sanaaf deebiin kenninaa jechuudha. Warri sana godhu hiikkaa injifannoo akkaataatti hiikkatutu haalli jalaa babbade hedduu jira sana gochuu jira. Nuni achi hin jirru xumurachuu deemuu jirra. Kanaaf injifannoon nama harkaa ba'uu danda'a. Lola har'a injifachuu dandeessa, diinnis injifachuu danda'a. Lolli yookaan baatiliin yeroo walitti dhuftee walloltuu injifatamuu dandeessu suni waraana xumure jechuu miti. Waraana moo'achuutti deemuun nu jira jechuudha. Winning victory garaagarummaa guddaa qaba. Amma victory hedduu galmeessuu jirra. But we have to win the war. Ati nama akkasii miti inni kun arrabsoo gadi aantummaa warra si gabroonfateetu sitti moggaase. Ati ilma Oromoon tala Oromooti. Ati Oromoo biyya Oromiyaa qabda. Uummata kaleessa guddaa sirna gadaa wal bulchaa ture sirna dimokiraatawaa aangoo waggaa 8 gadoomni tokko waggaa 8 ka gaafatu afuriin deemu sana wal jijjiiree wal bulchu sana uummata akkasii turte har'a qottuu Harargee gaallaa Wallaggaa maaloo siin jechuun suni lola qorqalbii sirratti taasifamedha. Akkasittiin agabroomte jedhanii uummati immoo kana fudhatee ani Oromoodha jedhee of yaamuun injifannoo ture jechuu kaleessa. Jaallan eengadda waasinitti himani. Har'a waa'ee tokkummaa Oromoo fi ati Oromoodha ati qabsaa'uu qabda jennee dubbachuurra hin jirru injifannoon keenya sana xareera. Injifannoo akkitti diffaayin gochuu jalqabe waraanni bilisummaa Oromoo sallaaluu qabdanii jechuu. Kanaaf hin kana kaase malee lola biyya namaa kaasuufi miti. Ammoo lola biyya namaa kaasuunis jaalalli biyya hagamuu yoo du'ani, hagamuu yoo barbadaahani, kabajaa ofii qabatanii du'uu fi haga xumuraatti dura dhaabbachuunis maal akka ta'e Oromoonis baruumatti irra jiraata jechuudha. Uummati Falistiin haga har'a lafarraa baduutti lakkoofsisa ruubii Oromoo kan hin geenye lola inni keessa dhaabbatu, ibidda inni keessa dhaabbatu beektu jechuudha. Suniifi duuti hin oolu yoomiyyuu taanaan tolammoo kabajaan hin jiraatu. Kabajaa sanaaf immoo duuti haga fedheeyyuu ta'u we have to absorb darbatamu sanaa jechuudha. Kanaafiyyuu injifannoo jaallan akkitti isinitti himanii waa'ee tokkummaa Oromoo har'a lallabuun woboo biratti qaaniyyuuti. Nuti har'a irree taane irree sana tiksuu fi irrichi immoo irree isa guduunfaa gabrummaa godhee bilisummaa sana fidutti nu ceesisu ta'uu qaba. Sanarratti qiyyaafachuu lolichi injifachuu lolicha moo'achuutu nurra jira jechuudha. Lola gaafa moone gabrummaatti xumura goonee jechuudha. Kanaaf ammayyuu nu hafa. Keessoo keenyatti wanti hojjenne jaarmiyaa tasgabbeessuu, xaleelessuu, itichuu fi nagaa gochuu accountable jaarmiyaa ta'e wal dhaga'u wal jala yaa'u, waraana wal dhaga'u wal jala yaa'u, uummata isaa waliin caaseffama walitti tolfatee hojjetu tolfachuun wareegama guddaa nu gaafate suniyyuu. Amma erga isa calalannee isaaniif nuyi jechuurra erga geenye keessoon keenya xaliila amma immoo isaaniif nuyi gidduu lola jiru jira jechuudha. Suni moo'icha isarraa xumura lolicha guduunfaa itti gochuu ta'uutu irra jiraata waan ta'eef ammayyuu wanti nu hafu guddaa hojii jabeessaa lafarratti hojjedha. Nan gabaabsa jedheen na harkaa futta'e na of galchaa ansiniin jedhaa fayyaa ta'a horaa bulaa deebanaa. Injifannoon uummata Oromoofi.